Jirra jirtu kabajamtoota hordoftoota madda nageenyaa kabajniif jaalalli keenya laggeen tabbeen qaxxaamuree bakkuma jirtan maratti sinaa qabu jechaa oduu kan isinitti himu marsa baate. Hambaan Walloo waggaa 37 booda beelatti deebi'e. Hambaan ilmaan Walloo waggaa 37 booda beelatti deebitee jirti. Yejuu 30 hambaan ilmaan Walloo kan bara 1977 beera fi buqqa'iinsa irraa hafan har'allee kunoo bara paartiin badhaadhinaa biyya bulchuu keessatti beelaan rakkifamaa jiru. Warri sabaan Amaara tahan UN keessatti wal ijaaranii tumsi sabaa Amaaraaf malee akka hin godhamne ukkaamsaa kan jiran ragaan lola Walloo ji'a bitootessa 20 bara 2021 aanaa Jillee Dhummuugaa keessatti shiftoonni Amaaraa lola banee qa'ee irraa Oromoo buqqaase akka hin gargaaramnes godhaa kan turan yoo ta'u, isaanuma biratti kan sabaan Amaaraa tahan Shawaaroobe fi Makkanna keessatti UN gargaarsa godhaa turuun waan haalamuu miti. Har'a warra sababa lolaatiin baqatee Dasee, Kombolchaa fi kan kana fakkaatan keessa jiran uffata irraa kaasee haga nyaata isaanii UN waliin ta'uun gargaaraa jiru. Ammoo isaanuma cinatti ilmaan Oromoo yejuu beelan waadamaa jiru. Ummanni Oromoo abbootiin amantaa akka ummata kanaaf dirmattan yaamicha isiniif goona jenna. Aanaa Arxumaa Fursee Caffaa Coqorsoo ganda jedhamu keessatti guyyaa har'aa namni Hasan Muusaa jedhamu qabanii mana hidhaa Caffaa Roobitti hidhanii jiru. Akka maddi keenya kun jedhutti sababiin Hasan Muusaa itti qabame sirba warraaqsa Oromoo dhaggeeffattee ummata mootummaa irratti kakaasaa jirta jechuun qabanii hidhuu nuuf himanii jiru. Guyyaa kaleessaa aanaa Dawaa Caffaa ganda Issooyyee Guulaa irraa nama Idris Hussein jedhamu shanee sooraa turte jechuun ragaa takka malee qabanii mana hidhaa magaalaa Kamsee keessatti rakkisaa akka jiranis odeeffannee jirra. Oduu keenyatti aanu waraanni bilisummaa Oromoo opereeshinii garaagaraa jalatti qoodamee sossoohaa jiru tarkaanfii waraana mootummaa irratti fudhataa jiru beeksisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo opereeshinii garaagaraa jalatti qoodamuun bahaa fi lixa kaabaa fi kibba Oromiyaa keessa sossoohaa jiru. Oromiyaa bakkoota garaagaraatti waraana mootummaa irratti tarkaanfii fudhachuu beeksise. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa jechuun fulbaana 14 bara 2021 waraanni bilisummaa Oromoo Bobbaa Laggasaa Wagii Wallagga Lixaa Ona Aayiraa bakka addaa Malkaa Qilxuu jedhamutti waraana 3F tokko konkolaataa waliin barbadeessuu ifoomsee jira. Tarkaanfima waraana bilisummaa Oromoo Bobbaa Laggasaa Wagiin godina Horroo Guduruu Wallaggaa Ona Jimmaa Raaretti fulbaana 14 bara 2021 waraanni bilisummaa Oromoo Onichaa waraana mootummaa haleeluu beeksisee jira. Gama kibba Oromiyaatiin waraanni bilisummaa Oromoo Bobbaan Elemoo Qilxuu guyyaa kaleessaa jechuun fulbaana 14 bara 2021 Gujii lixaa magaalaa Bullee Horaa irraa fageenya kiiloomeetira 7 irratti waraana mootummaa irratti haleellaa gaggeessuu beeksisee jira. Hanga ammaa gama lamaanii iyyuu miidhaan qaqqabe hin beekamne. Tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo gaggeessaa jirutti kan boonanii fi quuqama Oromummaa kan qaban humni addaa Oromiyaa 11 Shawaa lixaa Ona Abbuunnaa Gindaabiraatti bakka addaa Doggoomaa Kibbiitii hidhannoo guutuun waraana bilisummaa Oromootti makamuu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa beeksisee jira. Sochii waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa Oromiyaatti gaggeessaa jirutti haalaan kan rifate mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaa diroonii fayyadamuun miidhaa dhaqqabsiisuuf akka qophiitti jiru kanneen keessa beekan himaa jiru. Naannoo giddugaleessaa bakka buufata mootummaa biyyattii waan ta'eef sochii waraanni bilisummaa Oromoo naannoo kanatti gaggeessu mootummaaf raafama guddaa ta'uudha kanneen iccitii kana keessa beekan kan dubbataa jiran. Keessumaa sochii fi jabinni waraana bilisummaa Oromoo naannoo lixa Shawaa Abbuuna Gidaabiraatti haalan mootummaa yaaddessuu fi xiyyeeffannoon haleellaa diroonii kan kaayyeeffate bakka kana ta'uunis beekamee jira. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo fi uummanni Ona kana keessa jiraatan of eeggannaan akka taasistan jedhamee jira.
tarkaanfii waraana bilisummaa Oromoo humna risaa jedhamuun fudhatamuun yeroo garaagaraatti kaabinoonni fi kanneen mootummaaf baay'ee amanamoo ta'an bakkeewwan garaagaraatti ajjeefamaa turuunis ni yaadatama. Haaluma kanaan fulbaana 14 bara 2021 ajajaan 50 Abarraa Diiroo lixa Shaggar Ona Adaa Bargaa ganda Ejeree Nagaa'oo bakka addaa Bokkee jedhamutti humna kanaan loltoota isaa waliin tarkaanfiin irratti fudhatamee ajjeefamuu waraanni bilisummaa Oromoo Onichaa beeksisee jira. Oduu maddeen alaa irraa arganneen barreessan olaalaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii dhimma Itoophiyaa ilaalchisee yaada kennan haala Tigraay keessaa kan ilaalan itti gaafatamaan barreessaa durataa tokkummaa mootummoota Antoonii Guterres jalqabumaa kaasee akka dhimma Tigraay keessaa hordofaa akka jiran muummicha ministeeraa Abiy Ahmed waliin dubbachuu isaanii fi Maartiin Giriifis gara Tigraayitti erguun hooggantoota butu waliin akka dubbatan gochuu isaanii ibsan. Tokkoffaa battalumatti diinummaa wal ilaaluun akka dhaabbatuu fi waraana dhaabanii gara mariitti akka dhufan, lammaffaa gargaarsi dhala namaa iddoo barbaadame mara akka seenuuf, sadaffaan hundee walitti bu'iinsaa kanaaf furmaanni akka argamuuf mari'achuu kanneen jedhan iyyata dhiyeesseen ture jedha. Iyyatni kiyya kanaaf jedhu Guterres xalayaan hoogganaan abuutu anaafis ta'ee hoogganaa gumii waliigalaa erganiin deebii gaarii fi guutuu ta'uu hin arganne jedhan. Mootummaa waliinis qunnamtii tolfannee dhimmicha ilaalaa jirra. Kanaas itti fufna jedhan. Kana malees yaadota qaamota kanneen biroo kan akka gamtaa Afrikaa biraa dhiyaatan ni hordofna. Guutumatti kan deeggarru yoo ta'u hojii isaanii guutumatti akka hojjechuu danda'aniif qabeenya tokkummaa mootummootaa ni deeggarra jedhan Guterres. Yaada biyyoota kan biroo kanneen akka US fi Itoophiyaa dhiyaatan hordofaa kan jirru yoo ta'u hundumaa walitti fiduuf yaalaa jirra jedhan. Walwaraansi dhaabbachuu qaba kan jedhan Guterres waan hiika qabu miti furmaanni humna waraanaan argamus hin jiru jedhan. Gargaarsi dhala namaa iddoo maratti dhaqqabuu qaba. Lammiiwwan Itoophiyaa rakkoo ofiif marii ofii isaaniin hoogganamu jabaa gaggeessuun deeggarsa gamtaa Afrikaa fi tokkummaa mootummoota fi kanneen biroo fudhachuun furmaata fiduu akka danda'anis jedhee jira. Ammaaf gama lammeen duulli waraanaa furmaata akka hin taane waan hubatan hin fakkaatu kan jedhan Guterres yeroo ammaa qaamni lameen dhiitaa mirga namoomaa hamaa gaggeessaa jiru jedhan. Kana ilaalchisee dhiyeenyatti gabaasni ni ba'a kanas arguu feena jedhan. Tigraay keessatti lammiileen Itoophiyaa rakkachuun isaanii gaddisiisadha. Amma garuu Tigraay keessa qofa osoo hin taane naannoo biraattis jedhan. Tasgabbii fi tokkummaa kutaa sanaaf utubaan Itoophiyaa keessatti tasgabbii fi tokkummaa jiru ta'uu fudhachuu qabna. Kanaaf walitti bu'iinsi kun daangaalee Itoophiyaa darbees dhiibbaa qabaatu jechuun akkaan yaaddoo guddaa qabna jechuun barreessan duree tokkummaa mootummoota Antoonii Guterres dubbatanii jiru. Egaa hordoftoota keenya kabajamoo oduun biyya keessa fi biyya alaa qindeesse kan isin biraan gahaa ture Anumar Sabaati. Gama ogummaa teeknikaa fi editariin kan nu faana ture Muhee Jallaadha. Qophiilee madda nageenyaa tanneen hafte waliin turtii gaarii.